بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كانت الدنيا addunyaan tun dukkana keessa turte. Jabaan laafaa nyaate, gosti gurguddoon gosa xixiqqoo irratti ol taate, yeroo zulmiin dukkan addunyaa kana uffise. Laafaa fi namni humna hin qabne, namni mala hin qabne gara dhaqu addunyaa tana keessaa dhabe. أطت الأرض من الظلم. Ardiin tun zulmi irraa xiixxee iyyitee wayita isiin keessa isii kun adlii fi barakaa, rahmataa fi rahmatummaa barbaade, biyya layni keessa hin yaane, mukni keessatti hin biqille, biyya yoo dhaabbatanii ilaalan namatu keessa jiraata jedhamee hin tilmaamamne, ardii saharaa gammoojjii keessatti hortee ambiyootaa keessaan Nabiyallaahi Ibraahim irraan سيولد طفل يغير وجه التاريخ, mucaa tokkotu ka addunyaa kana jijjiiru dhalachuu deema. إنها مكة، مكة المكرمة. Ardii tana keessatti nabiyyiin nabiyyoota hunda caalu qoxxisuudha, garuu hangafa nabiyyoota hunda caale boodara dhufe, garuu nabiyyoota isa dura dabran hunda caale. Nabiyyiidha osoo Aadam dhoqqee irraa gara namaan jijjiiramin, biyyee isaa dhoqqee isaa keessa ciisu inni nabiyyii godhame. وهو رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولنا مع سيرته هذه الليلة ليلة تاريخية، ليلة مع جبريل. Seenaawwan isaanii keessa achi seennee galaana seenaa isaanii keessa seenaa tokko qicanna. Seenaan sun halkan jalqaba Nabi Muhammad waggaan 40 dabarsanii fi waggaan 23 asii achi hafe itti adda murame. Gatiin waggaa 40-tii fi gatiin waggaa 23 wal biratti safaramu. Waggaa 23 isaan fuuldura jiru keessatti addunyaa kana miidhaginni, bareedinni, faayini toohidaa, qulqullummaan, shirkiin duniyaarraa baddee ilmi namaa keessaa fi gubbaan boqannaa godhu deemu halkan kan argamuu deema. من هنا gaara kanarraayi. Gaarri kun Jabalu Hiraa. Meetirii 634 lafarraa ol fagaata. Masjid al-Haram irraa gara kiiloomeetirii 4ti. Gama duubaatti achi yoo seene, Khadiija bintu Khuwaylid mana isiirraa gara kiiloomeetira 7ti. Ummanni mushrikaa erga diiniin Nabi Ibraahimii fi kan ahlal kitaab biyya addunyaa keessaa bade, taabota biyya Shaamirraa fidanii asitti gabbaran. Badiin akaakuun gosti isii hundi Makkaa tanatti hojjetama. Nabi Muhammad ummata kana wajjin jiraachuu dadhaban. Uumama isaanitti illee nama hawaasummaa fokkattuu wajjin sochoosu miti Rasuulli صلى الله عليه وسلم. وقد كان يحب يحبب إليه الخلاء. Kophaa bahanii taa'utu itti toluu eegale. Rabbitu dubbii wahiitiif isaan qopheessaa jira. Dubbiin dubbii laaftuu miti. Uumamaan nama hin kijibne, amaanaa namaa hin nyaanne, kabajamaa namaa turan. صلوات ربي وسلامه عليه. Gaara biyya Makkaa marse keessaa iccitii isaan dhufanii as qubataniif illee Rabbumatu beeka. Bassoo guduunfatanii, bishaan qicatanii, ulee isaanii qabatanii, akka riwaayaa yookiin gabaasni seenaan gariin himutti nyaata baay'isanii fe'anii dhufan. Gaara kana gubbaa ol bahan. Jabalu Hiraa. As gubbaa ol bahanii miskiina warra re'ee tiksu. Gaara kana gubbatti wayita isaan goda san keessa taa'an, warra afaan godaa san biraan dabru itti lallabanii nyaata Khadiija irraa fe'atanii dhufan san asitti nyaachisu jedhan Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Umrii dargaggummaarraa adada Ramadaanni dhufuun tabba dheeraa meetira 634 kan ol bahanii kophaa isaanii kallattiidhaan gara Ka'abaa garagalanii, goda xiqqoo tokkotu xarafa gubbaa gaara kana gubbaa jira. Godni sun nama afur yookiin nama sadi qofa teessifti. Dhaabatatti dhaabattee keessa dhaabatuuf gara afaanitti malee keessa ol siixes hin gargaaru. Halkan tokko osoo taa'an Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم Ramadaana 21 على تمام عمره 40, waggaa 40rra gaafa gahan, Ramadaanni seenee guyyaan halkan 21 wayita seenu, إنها ليلة القدر، جاء أمين أهل السماء وهو سيد الملائكة إلى هذه البقعة بالتحديد. Bakkuma kana dhufe, tabbuma samaawata kanarraa gaara kana gubbaa bu'e. وهو جبريل له 600 جناح. Kooluu 600 qaba. Garuu gaafa san nama ta'ee boca namaa, foon namaa, dhiiga namaa ka fakkaatu uffatee Nabi Muhammad afaan godaa keessa ol garagalanii dhaabbataa jiran. Nabi Muhammadiin duubaan itti ol seene. Fuulduraan ittiin dhufne jalqaba. Akkuma duubaan itti dhufeen harka isaanii garanaa garanaa kana nyam godhee duubarraan hacuucee cuunfee ammatee qabe. Nabi Muhammad harkaa bahuudhaaf yaadan. Faqaala lahu duuba kana sagalee gurratti kennaafi iqra jedhaan akkanatti cuunfee qabe. Iqra yaa Muhammad. Nabi Muhammad maa ana biqaari ani dubbisuu hin danda'u an nama waa qara'ee beekuu miti amma dura li'annahu qalama hin qabanne chookii harkatti hin qabanne sabburaan agarre mana barumsaa tokko hin seenne warra ahla kitaabaa wajji takkaa wal hin garre akka warri amantaa kiristaana kitaaba biroo irraa koppii godhe sun kijiba. ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون هركا وبريسو هم بيكتو سلا أسوا بريستي وان برا إدو بفتي سلا وري وشك وري وشك سيسو وبرليس لي ربي وفي نبي محمد هجوج إقبي مرة لما فعل اقرأ فقلت ما أنا بقارئ أن مواد بسيبكم إساياس بقنا دقدمي سقل كتاب ما ككو موفاكي ست نجد أمان دبسي وجد أمون إنس أن ما دبسي دندأومتي مسأف قدوس كيس بقنا دقدمي سقل إساياس كيس جرا نبي محمد صلى الله عليه وسلم يرسدي هجوج إجون فيك أبي فقال اقرأ فقلت ما أنا بقارئ فأخذني فغطني حتى بلغ مني الجحد haga cinqaan lubbuun natti dhuftutti cuunfee hacuucee na qabe. Iccitiin isaa kun immoo Nabi Muhammad malaa'ikaadhaan jismiin isaanii akka wal fudhatu. Faqaal bismillaahi arrahmaani arrahiim iqra bismi rabbika alladhii khalaq bismillaahi arrahmaani arrahiim jedhe Jibriil Nabi Muhammadi. Rasuulli jala bismillaahi arrahmaani arrahiim iqra bismi rabbika alladhii khalaq Rabbii waa hunda uume gargaarsifadhu waa baradhu waa dubbisi waa qoradhu dubbi ajaa'ibaa ajajni kumaatamni salaat hin jenne soom hin jenne zakaa baasii masjida ijaari hin jenne dowlaa ijaari hin jenne faqaala iqra dura gattaa'ii baradhu dura gattaa'ii waa adda baafadhu qo'adhu alcilmu qabla alqawli walamal osoo hin ejjatin osoo hin dubbatin osoon hojjatin dura waan hojjattu waan ejjattu waan bakka dubbachuu deemtu san adda baafadhu. Aayaa tanatu dura bu'e aayaa 6236 keessa halkan seedaati. Yoo Nabi Muhammad of duuba garagalan godni qullaadha. Lafti dukkana halkan walakkaadha. Yeruma san goda keessaa bahanii dukkanuma saniin qajeelan ilaa beeyti habiibatihi fi dunyaa wal aakhira خديجة بنت خويلد قرمن إسي كجيلا قال لها زملوني دثروني دفان مرأ قرأت بؤه نرفة أني إساني ترق أمسي لب إبادة نقاف رحمن ربي إساني الرها جرأته من تلك الليلة هل كان سني الرا تغير وجه الدنيا الدنيا فول إسير أوقائه ويا سنفول أليك أتت غير وجه قبر ما إلمنا ما أول إيتي والبلشو جبال لافر إجتي qabaataan dhabarra dhaabbatee gosti gurguddoon gosa xixiqqoo awwaaltu guyyaa san irraa duniyaan hafuura baafatte. Dubartiin meeshaa dhiirri itti taphatee achi darbu yookiin birraa birroo waan akka billaachaa qofa taatee hawaasa keessatti kuftu galgala san gatii argatte. Innahaa leelatun mubaaraka innaa anzalnaahu fi leelatil qadr. Nuti qur'aana kana halkan leelatul qadrii buufne wamaa adraaka maa leelatul qadr. Dubbii leelatul qadrii haga isiin geessu ulfina isiin qabdu maaltu sitti hime yaa Muhammad. Leelatul qadrii ji'a 1000 ol waan isii keessa hojjetametu caala. Ka leelatul qadrii keessa hin jirre ji'a 1000 san. Halkan barakaa barakaan addunyaa uwwise barakaa qalbii barakaa aqlii barakaa qabeenyaa barakaa ilma namaa ta ardii ta samii ta addunyaa akiraa halkan seenaa Nabi Muhammad Jibriilii wajji addunyaan kun دكان الرأس قامتوري على نبينا وعلى جبرائيل عليهم الصلاة والسلام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.